Rahmaanu yaa Rabbi yaa Rahiim, ati qudduusuu fi salaamii hirruun qabdu deeraantee walloo diin barsiisii badhaasi fahmii garee markaaz bustaanul ilmii. Rahmaanu yaa Rabbi yaa Rahiim, ati qudduusuu fi salaamii hirruun qabdu deeraantee balloo diin barsiisii badhaasi fahmii garee markaaz bustaanul ilmii. Maqaa Rabbiitiin hin eegala dursa dubbiiti, yaa bismillah, galanni keeti yaa ilaahi, tola nu oolte alhamdulillah, diin islaamiin nutti hergite Nabi Muhammad ibn Abdillah, muslimtoonni bahaa fi dhihaa, kaabaa kibbaa kan keessaa falaa, warri wajjin jirru gaajela gaaddisa laa ilaaha illallah, ragaa baanee Nabi Muhammadis nuttiin ergaa Musaa risaalaa. Dursa wanni inni isinii himu marti kan dhiiraatii fi dhalaa, jiraattonni gammoojjii baddaa tiifimmaas baadiyyaa magaalaa, nabirrannaa gayaa rahmata buusaa, namni hin buufne bakiilaa. Jiraattonni gammoojjii baddaa tiifimmaas baadiyyaa magaalaa, nabirrannaa gayaa rahmata buusaa, namni hin buufne bakiilaa. Salaamullaahi alaykum yaa hawaasa koo, nagaan nagasaa, hashamaa hashama harka fuune, jirre jirtu babaaroo dansaa, warri biyya alaa jiruu fi jiraattan Oromiyaa keessa dhufe, booleeyyan kiyyaarraas itti fufuuf hin deema deemsa. Deemsa kootti fufuun duratti gurra qalbii kaawunaali keessa ju'u jechuun oltan, marhaban laata hoo maaliin dhufte gaasa, dhagay waan hin qabadhee dhufeen Rabbiin na baasaan hin gabaasa. Arra biiroo seenaatiin seene itti baatii fayyaa hawaasaa jira, kunoo man barnoota diin markaz bustaanul ilmi keessa. Markazni kun markaza seenaa qabu, seenaa isaanii dhageessa. Baraa ustaaz Abubakriitu nuuf hundeessee hundaa hundeessa, jazaan isaa jannata haa ta'u, ollaa Nabii Firdawsi raasa. Baraa ustaaz Abubakriitu nuuf hundeessee hundaa hundeessa, jazaan isaa jannata haa ta'u, ollaa Nabii Firdawsi raasa. Galanni keeti yaa ilaahi, alhamdulillah alfa marraa, dalagataaf dhayte biyyan baa, lammiin toobaatullee biyyarraa dalagachaa jirti barachaa, Rabbiin isaan tolchinaan carraa, maashaa Allah, tun fadli isaati, Rabbiin abbaa fedhee fammaaraa, jabaan jabeenya madaafarraa qabu caalaan tiitaa xayyaaraa, rahmata isaatiin nuufaa tolchu qubsuma addunyaa faakhiraa. Yaa barattoota diin islaamaa, oomishtoota abdii fuulduraa, ilmaan nasrii diiniin addunyaa hoogganuu diin baradhaa horaa, inshaa Allah jechuun dagatin, tun abjuudhaa miti zaahiraa. Barnoonni diin akka laafanne cimsaa deemuu qabdu fuulduraa, Rabbiin abbaa fedheef beekumsa diin qusannaa malee hammaaraa, fahmirkachuun faayaa faayamaa, beekumsa akkaatu jiiba haraa. Rabbiin abbaa fedheef beekumsa diin qusannaa malee hammaaraa, fahmirkachuun faayaa faayamaa, beekumsa akkaatu jiiba haraa. Markazni diin bustaanul ilmi eeruu akaakiltii jannataa, eeruu qotee shanyii facaase namatti beekuu hakaffata, irra hedduun ilmaa namaa immoo masluufummaaniif galaafata. Dhaamsa tokkoon hedda dhaammachuu bilaalotaa fi sumayyoota, barattoota ustaaz Abubakrii, yalmaan oroo, yalmaan hayyoota, jajjabaadhaa. Isin kanaatu abdii boruutiif oomishtoota. Akkuma ammaan duraa san caala dura deemaa tatarkaanfata. Dhufuu safuus challengeiin jiru hidhaa mudhii gufuu gufaata. Rabbiin isin haa taasifatu nama Qur'aanaa laafumata. Gurra qalbii qawbaanattanii laata jirtu na dhageeffata. Waan barnoota ilmi laaffise namaa galchuun jira dubbata. Ni bartan itti fayyadamnaan hangam jabaattanillee mataa. Rabbii guddaa ja'anaa miti laalaa Qur'aanumaa dubbata. Gabricha koo, yaa gabrittiitoo, tahaa gabroottan na sodaata. Na sodaannaan dilii lagatte diinsi barsiiseetiin barsiifta. Gabrittiitoo, yaa gabricha koo, tahaa gabroottan na sodaata. Na sodaannaan dilii lagatte si barsiiseetiin diin barsiifta. Foolee nasrii diiniin na dhufa funyaan duruu urgaana suufee. Galatoomaa isi yaa warri jiru nasrii diinii sufuufe. Namni galata namaan galchin karabbiitis hin galchuu oofe. Ustaazan haa galatoomanii, Ustaaz Abubakriin hangafee. Hawaasa keenya diin barsiiftan isaaniif dagatee rafee. Galatoomaa haa taatu teeysan jiruu kacooman qabne lafee. Nama Rabbiin hiree tolcheetu barata isin bira dhufee sun galata Rabbiif haa galchuu hancufa waa wallaalaa tufee. Xawal waallee kan isan godhin hagadin teenye deemu dhufe. Dhaamsa tokkoon sidhaamaa dhagay, ergaan kan koo kuyyoo si dhufe. Namni daangaa dabree batraane markaza diigee deemu quufe, hatattamaan ofii gaafachuu qaba karaa ustaazaa dhufe. Tarii jechuun oltan hin biyyoo maaltu isaa walin nu hafe? Akkuma Rabbi si kadhate irraa milkooytu yoo sit tufe, isaa miti waadaa cabsite si caccabsee dhukkeeysa lafe. Akkuma Rabbi si kadhate irraa milkooytu yoo sit tufe, isaa miti waadaa cabsite si caccabsee dhukkeeysa lafe. Galatoomaan ja'arra deebiin anammallee ustaazotaanii ifaa ifaa jiru haalamaa raabsaa qoxaarii raabsu gaanii. Dukkanarraa ifan nu baaftan, baa'uzaadiin nu qabsiiftanii, bu'aa bahii rakkoo jireenyaa hundaa'uu obsaan dabartanii, hamaa gaarii dadaan daaddisaa laalaa gubaa san sabbartanii, qabsoo jabduun kufaa kuffisaa injifannoon har'a geeysanii. Qummuxxoodhaaf arbiin okkolu jechuun maymaa isa dhageeysanii, cimaa cimsaa deemsa fuulduraa bakka guddaarra akka geeysanii, tulluu milkii gubbatti Rabbiin isin haa baasuun fageeysinii. Cimaa cimsaa deemsa fuulduraa bakka guddaarra akka geeysanii, tulluu milkaa'inaa gubbatti, tulluu milkii gubbatti Rabbiin isin haa baasuun fageeysinii. Galatoomaa Ustaaz Abubakri, yabbaa teessoo gaarii markazaa, diin barsiisaa jirtan halkanii guyyaa qabsoo itanii haakazaa. Maftaa barnoota diiniin bantan moobar salaata hulaa razzaa. Rabbiin nurraa haa qabu gufuu harabbaatee nu gootu azaa. Baaseen naxaa nu xawaafsisaa kan hajjiidhaan ziyaaran fiizaa. Addunyaa fi akhiran Rabbiin dacha dachaan haa galchu jazaa. Baaseen naxaa nu xawaafsisaa kan hajjiidhaan ziyaaran fiizaa. Addunyaa fi akhiran Rabbiin dacha dachaan haa galchu jazaa. Barattoonni Ustaaz Abubakrii marti murtii too dhageeysanii. Galanni Khaaliqaaf haa galu, baga nagaa yoo nageeysanii. Nagarsiisaa baruun barbaade barnootaan eessa akka geeysanii. Hin dagannee, hin dagatina dhaamsa guyyaa eebbateeysanii. Gaafa sirraa hilaa hangarraa darsi jirtaa mooni teeysanii. Gaafatamuuf teeysan deebisaa qopheeffachuun toomi teeysanii. Yoo barumsaa jirtan hafarsaa, maashaa Allah, wayyaa teeysanii. Ammoo yooniif akka nukkasaa taatan faallaa fuula kaansanii. Yaa jaranoo, waan qadrii qabaa qabdu maaloo maalaffiftanii? Ammoo yooniif akka nukkasaa taatan faallaa fuula kaansanii. Yaa jaranoo, waan qadrii qabaa qabdu maaloo maalaffiftanii? Abadan barnoota soorachaa jirtan, mayrii keeysan bareedaa. Nin beeka akka isin halkanii guyyaa godhaa jirtan jihaada. Dalagataa darsii ibaadaa qabu qabnaa waasa digaada. Rabbiin isin haa godhu nama ummatichaa qabu faayidaa. Diin barsiisee isin nyaachisee soora fahmii diin fi maayidaa. Haala siifaa mijjeessu dhaabu khulaasaa diin qillee aqiidaa. Diin barsiisee isin nyaachisee soora fahmii diin fi maayidaa. Haala siifaa mijjeessu dhaabu khulaasaa diin qillee aqiidaa. Rahmaanu yaa Rabbi yaa Rahim, ati Qudduusuu fi salaamii. Irruun qabdu deeraante bal'oo, diin barsiisee badhaase fahmii. Garee Markaaz Bustaanul Ilmii, bara Markaaz Bustaanul Ilmii hospitaalli fayyaa hawaasaa. Dhukkubsataa danda'u tirsaa, kan dandeenyeen guuraa wasaasaa. Warra shoora guddaa taphate jira dhagaay markaaza keeysaa. Tokkoffaana miira markazaa Ummu Bilaali ni dhageeysaa. Lammaffaa maas Ummu Bakriitu wareegama qaalii kafalee Ummu Bilaali wajji aarsaa. Taarikhnis kunni dheerata, dhumte yeroon tooniin gabaabsaa. Itti aansuun sabboontuu dhammas ka markazaa mirri sadeeysaa. Afraffaanii Sayyuubii dhagay, Amiirayyuuf gurraan si buusaa. Jenna jazaan keeysan jannata, ollaa Nabii Firdawsi raasaa. Itti aansuun horeen markazaa sooreyti soorattuu sooradin soorachiiftuu soora naamusaa. Maashaa Allah, hundi keeysanuu taphattan shoora danuu dansaa. Maashaa Allah, hundi keeysanuu taphattan shoora danuu dansaa. Galatoomaa jennaa, galataa galchan akkaan guddaa galaansaa. Yeroon dhumteen hin dhaaba gana, dirqamaatu uddaan nama baasaa. Du'aayiidha waliin dagannu, na eebbisaa siniin eebbisaa jecha. Assalaamu alaikum isin biraa geessuu barrisaa. Du'aayiidha waliin dagannu, na eebbisaa siniin eebbisaa jecha. Wassalaamu alaikum isin biraa geessuu barrisaa jecha. Wassalaamu alaikum sin biraa geessuu barrisaa. Rahmaanu yaa Rabbi yaa Rahim, ati Qudduusuu fi salaamii. Irruun qabdu deeraante bal'oo, diin barsiisee badhaase fahmii. Garee Markaaz Bustaanul Ilmii.